Arraa Hanaan biraanii kaatee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya jirraa jirtu isin jechaa xiqqaa fi guddaa osoo hin jenne ijoollee Oromoo hunda wallaa jaalatti ta'etu onni irraa kaatee isin bira haa geessu. Akkasumaan tana arraan tana hanaatu wallaahi kunoo isinii deebitee jirti. Waan haalaan nama gammachiisaa, waan haalaan namatti tola qabadheetiin isinii dhiyaadhe. Arraan tana gaa kunoo itti na kaastee akkasuma wanni kun maali jettanii na gaafachuu keessan Oromoo abbaa mana kiyyaa isarratti qabadhee isinii dhiyaadhe. Akkam seetanii eegaa dhugumaa yeroo dheeraa mana haakimaatti naqee waan hedduu godheef yaani hedduun jala dadhabu jira. Garuu ani ammaan tan wanta kana dhugaa osoo hin ta'in akka biraankittiin isarratti dalagu deema. Inni ammaan tana jiru hin danda'u, deemtuu waan bitadhu jeesiin ergee amma immoo wayyaa'ee jira. Akkasumaatii kabajamtootaa fi daawwattoota keenyaa kanaa fi koomentiif deebii yaada ajaa'ibaa nuu kannaa, hamiilas nuu kannaa. Akkasumaatii abbaa mana kiyyaatiin isinii dhiyeessa. Hangasumaatii hangaan laal kaameeraa dhoofadhu bum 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 hin godha akkasuma. Kunuunaan huccuu isaatis kunuunaan as keessa guurree kunuun isa gisee sannaan ari'uu qaba. Ati garuu kokkofaltee nurratti hin naqqaasisin. Tamaam, nurratti hin naqqaasisin. Aragaa shariif. Hai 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 ni goona. Eewa kunuunaa huccuu isaatis. Maaltu ani waan biroo mee maaltu tunis mutaantiilee taate haa keessa guuree. Huccuu isaatis ni kenna kunuunas. Maaya ibsa. Isa naqqaasisee haa isa waliin haa haa. Kuttuu nurraa ni goona kuttuu. Ati hin kuufne. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Maal nagayaami? Nagee. Maa afaan qabdee jetteessa? Na afaan walitti hin qabne. Hai dorma fidachuuf akkanatti turte. Daa hedduu na kennanii. Hayyee. Dawaa jira kana siima. Dawaa jira kana kun farmaasii amma Sebeeliyaa irraa Hayyee. naa kennanii jira kana. Jira kana kun Hai maaliif akkana afaan babbaqeessan? Akkam gurguranne. Kun yoo kamaaliiti? Kun vitaaminaati. Ni dadhabee laal. Amma dawaan dura akkuma jedhan sanitti waan akkas hin jaane miti. Baatii 6 ammoo akkana baatii 7 amata fa'a kan hin nyaadhu jira. Hayyee. Akkana hedduun dadhabee. Hedduun dadhabee dhufe yaa wantiinis goggoydeeti. Madaa siraan jijjiirre. Goggoydee naan jedhanii. Alhamdulillah, ammoo sirraa qoortee jirti. Siin jaan. Naan jedhanii. Hayyee. Akkee. Hayyee. Akka dadhabee jijjiirame. Mee bishaan na baasa kaa. Akkaan jee. Mee bishaan na baase. Laalaa bishaan hin qabnu. Yaani bishaan nama baase achi booda maali? Bishaan nama baase, mee bishaan dura, bishaan dura gisa afuraa ba'a bakka sitti ta'etti kaa bishaan nama Haa deem bishaan fidi. Bishaan nama baase. Akkaan jeeti. Bara akkuma anti si himuun dadhabee bara. Maal naa himtu? Siifiin hime jeetumaan akkuma anti si himuun dadhabee. Maali inni? Wanni inni anti si himuu dadhabeef. Mana bareechisan ka mana qalama diddanii mana Tolche. Tolchite mana firaa tolchite kaa. Tolche beektee. Maali? Akkaan jeeti. Bara yaaboo haa. Bas maal jeetiin si himame? Maal jettee naa himta qaamni? Akkinin jeeti. Maal dadhabde? Dhugaa bar yoo dhugaa takka bar yoo walii himan barumaa takka hin qabu eegaa. Ayyee. Dura mee bishaan kana dhugime. Ayyee, na baasi. Bismillah. Dheebottee garuu. Ah. Laa dheebuu laal. Tawara mana hidhaa seenna jira takka jee. Hayyee. Waan nyaatanii sun dura haa. Laa waan nyaatan hin qabnu. Bishaan goggogaa. Ay bishaan sii kanin maal feetaa misana dhaggeeffadhu haa. Hayyee. Ana ma barwayiin sii himaa jeetuma. Samaa naan tooyin sii Bas laan natti ulfaate amma na Waan dhaggeeffadhu. akkasitti hin ulfaanne hanquma ani gabbee mana hakimaa dhaqee yaa kenina fitachuu gabbeetti maaltu isin harkate? Wanni nu harkate hin jiru beekte an durumaanuu bas siifiin hime jeetiin dadhabe. Yoon amma asitti haa si himes wani tuulisumaa siin gootu beekte an dhugumaan sitti himaa na dhaggeeffadhu. Hayyee. Wanni an si himuu san maal isa booda maal jijjiirtu siif hin taane yoo siif hin taane ol seeni taate asiin siqii keessa seenii taate. Qaceelloo diriirfadhu arraaf akka gaariitti tolfadhu taate. Arra booda hin teessu. Leesh. Amma siifin himaa dhaggeeffadhu. Dawaa kee tanaas. Dawaa kee tanaas akkanuma bika takka kaaddu. Hayyee. Tamaam. Amma wayiin si maka yaabdu. Maal naan? Aniin tuni ilmoo namaati. Hayyee. Hayyee hanga namni yaani nama gargaaru takka si gargaare. Maal na gargaara? Yaani jechuun haa yoo amaliyaa taates yoo dawaa taates yoo humna taates yoo maallaqa taates waan hundaa yaani amma bikka kana sii godhe. Na dhaggeeffadhu yaani osoo sitti hin dhaadachuullee osoo hin ta'in siif hime jechuudha. Basa ani ammaan tana micoo ofirraa dhiisiiti. Micoo maal jettaan dhiisi ofirraa micoo. Ani amma dadhabeetiin jira beekee obboleessa kiyya. Ehaa amma booda fira ni qabdaami fira kee bira narraa deemu. Hai hai. An si dadhabeetiin jira. Mee dhaggeeffadhu. Wayii si gubbaa jira. Eeni gubbaan jirtu. Si dadhabeetiin jira. Mee maal na si am na si na baqeessee amaliyyaa na godhe. Ee ee. Wallahi na kaaduu kaati. Dhaggeeffadhu. Doktoraan na godhe. Doktoraa si godhe beekee. Doktoraan na godhe. Hayyee. Dhaggeeffadhu. Maallaqaas uummata waa namarraa baasu sanii maallaqa baasee naa raawwanni godhe. Nam an jaarsa keeti. Na'am maal jechuu keeti si dadhabeeti. Na'am arataayiiti boru hin teessuun maali manni guutumatti maal jechuu keeti bar naaf hin gallee bar dubbiitti gargar naa ibsisa. Siif himu akkaan siif ibsu beekaa. Hanqumaan ani deemee kiniina fudhadhee as deebutti maal wanni isin seenee isin wasawasee waan hin taane natti haasoftu maal? Dhaggeeffadhu waan hin taane miti. Ani ilmoo namaati an si dadhabeetiin jira. Dhugaa kee taane obboleessi kiyya narraa deemu. Haadhaa fi abbaan waan hin an sii ta'e siif hin taane. Hanga namni sii ta'u sii ta'e an si dadhabeetiin jira huccuu teessu gurrubbii yallaa narraa deemu. Leesh. Kun alaa huccuus daa'isa sii godhe. Leesh. Kunoo. Maaliif balleessa? Kunoo. Maaliif balleessa? Wanni balleessite hin jirtu kaa anaatu si dadhabate anaatu si dadhabate sanuu ganaa siin jaan amatti akka guutuu qalaasa lafarraa hin kaasin eenyu dargee si nyaachisa duuba amatti akka guutuu. Ati hanqalmaa riskiin rabbi harka jirtii mee waya hana maali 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 waan hin taane waan sammuu keessa hin dhufne haasawaan kun maali? Sa qoy dhaggeeffadhu mee jaarsaa jaartii iddoo jirtii olii obsanii maa hanqana naan obsiin fayyaa rabbi harkaa qabu ani dhukkuba kana fitti fin rabbiin na fidee kunoo amaliyaa ta'e alhamdulillah wayyaa xiqqoo si hafe naan jedhan maali hanqa kana kanama dadhabee rabbu jaartii tiyyaa bara ati. Amma boodaan jaartii teetiin Leesh. Khalaasan si dadhabeetiin jira amma booda jaartii teetiin dureen jaartii teetiin ani amma booda jaartii teetiin Amma naa galte. Yallaa kee narraa Eewa. suutumatti. Jaarsa dhaggeeffadhu wayii siima. Jaarsi gizee dadhabee jaarsi gizee dalagaa dhabee jaarsi gizee amaliyaa ta'ee jaarsi jaarsa gizuma fayyaa san fadha jechuudha. Gizuma fayyaa san na feeta. An jaarsa kana naa fiduun fadha malee jaarsa kana narraa baasu hin fadhu ayi maal taate? Amma naa galtee Eewa suutumatti. Lakkaa dhiyeenya kana waan afaaniin futfuuf jettee maaliif hojjettu? Lakkaa dubbii tanaa si keessa jira kana dhaggeeffadhu. Kana man dadhabne rabbu ani jaarsa keeti. Eega arra kayyattu taate si dadhabadhe narraa deemii kana man dadhabne rabbu humaati miti ammallee hanqanaa'oo kana ani jaarti tiyya ilmaan hojii dhalle waan akkanaa naan hin jettu jeetiin waan arra ati sakkaa sammuu keessa naan jetti jee itti rafee ittiin ka'in. Arra waan akkanaa naan jette galatoomi. Ilmoo sagartee fudhadhu kun tunis ilmoota kee jala deemi. Hai wajjin jala deemi yalla akkaan sin jee deemtee miti asitti hin deebi'in. Dhaggeeffadhu. Qarqara ollaa kanallee hin bahin. Dhaggeeffadhu. Ani zajaakallaa kheer. Aywa deem. Hanga namni namaa ta'u si gana amatti akka guutuu ciistee nyaattaa bara. Jaasa gizuma fayyaa qabu. Gizuma na'am jaasii fayyaa qabu kama gizee maallaqa qabu jaasa jaalatan amma natti. Deem yaa intalti. Yaa hudaa deemaan deebiina. Hudaayyee hudaa hai biraanki si gooneemi. Alla yaa boo jedhee muka biraanki si goone. Wanni kana ani biraan kiyyee sammuu keessaa miyyaan. Na galakkisi. Na galakkisi nurraa. Yaa shariif. Yaa wana galakkisi. Anaa yoo akkana jiru biraa kee nama bareeda. Silaamee eessa dheedamee naa himi. Ani moo. Gisee deemtu battar battar jettaa dandamee ta'e. Magaalaa rabbii guddoodhaan Dhugaa deemu. Wallahi Oromoo bira dhaqee ammoo ijoollee ta'e aboo huna jaartiin naarii ol na naqaa gisuma ani akkanatti amaliyaa ta'e kuno dhukkubsadhee jaartii na jibbite hojje wallahi namni meeqaa ol na naqa. Na galakkisi aboo. Isinis hin daddarbinu Na daa. galakkisi baaba na galakkisa. Dhaggeeffadhu maal? Taa'i taa'i taa'i. Ma isaan ta'a? Taa'i biraan sira goone. Biraanki maal namni akkanaa biraanki na siirta akkana hay namni jaarsa hin rifachiisin jaarsa na'am waan hamtuu hin jaayiniin. Viidiyoo laal. Viidiyoo maal? Waan kee eegalte akkanaan deemee kiina bitadhu waan kee eegalte biraanki bijjiin keetta. Kottu kottu amma. Amma asii bina. Isa jaalabbii isaa kafalu. Asiira asii bituu asiira. Rifadhee akkanaan battalfattee joo jiraate. Hanqalli buna deebitee ati buna isaa booda deemta. Maal maal ni jette? Mala Ansi fiidiyoo. isaa maali? Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya akkasittiin abbaa mana kiyyaa maraachee kunoo aari. Abbaa mana kiyyaati. Egaa ayi na haadda. Hai usmee ati mana haadda. Anaa fi bakka jiru ati biraanki si godhattee ati fayyaan qabdu. Duuba yoon si rifache bar gisee takka takka nama rifachuun isiinis bareedaadha bar. Maali bee? Akkam jee doktorri beektaa? Hin rifatiin naan jee. Waan ulfaataan fuudhin jee. Jaartittii naan dhiyaatii jee. Inaarin jee. Kana cufa kanaan jaante kana cufa waliin laayitee olii garaantee afaan na keessa. Amma egaa homaa rakkoo qabu daawwattoonni nu arku jira hiimee maal jettanii? Haya daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya har'a kunoo Hanaan waan hin taane Fi naanaati. biraanki jettee fi naanaatiin irratti narratti walii galanii hankumaan ani kiiniina bitachuuf gabbee sederiyaa kana ol deebi'etti kunoo viidiyoo kaameeraa naa dhoysanii Yoo kunoo dhiyeenya kana ani dhukkubsadhee du'uu gaheetiin fayye Alhamdulillah galanni Rabbii haa gahu. Alhamdulillah na Arra kulillee. deebi arra deebi'eetiin akkumaan gabbeetti itti yaadanii viidiyoo naa kaayanii ani quban qabu akkasitti kaa kunoo si dadhabadhe deemi gizee naan jette kaa mufaaja'aa waan takkaa gurra kiyyaan dhaga'ee waan takkaa jaarsaan jaartiin hin je'in jaartiin jaarsaan hin je'in akkamiin naan jette jeetiin rifadhee ammallee homaatii miti eega Piraankii naan jedhanii piraankiin tun nuuf haariyaa miti. Durirraa piraankii na godhuu turte. Durirraa piraankii na godhuu turte na rifachiisuu turte. Ammaaf garuu ani jaartii tiyya Hanaa haadha Hamdii amma haadha Anaanaatii. Hedduu na'am xiqqoo na rifachiifte waan tana ta'echaaf hanga na'am viidiyoo biraatti walitti deebinu. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya qabuun akkuma agartan kanattiin sheerii rifachiise. Nu bira dhaabbadha. Akkanaan isin jaa isinillee galatoomaa hordoftoota keenya har'a Shariif kunoo fayyee jaartii isaa cinaa taa'ee intala isaa cinaa taa'ee isiniin haasa'u. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya egaa kunoo akkuma agartan kanattiin abbaa mana kiyya ammaa bultii abbaa bultii tiyya isa rifachiise dhugaa ani isallee rifachiisuu hin feene doktorri guyyaa mana hakimaatirraa bu'u irraa eeginaan jee garuu amma wayyaa jira akkasumatti isinilleen koomeentii fi Wallahi waan adda addaa nuu kaawwan keessan na cinaa dhaabbachuu wallahi jaalatii tiyya tan onnee irraa kaate isin bira haa geessuun isinin jaa kanallee bas anis malaaluufi malee dhugaa ammaa miti umrii isaatu isa rifachiisuuf hin taa'u nuti ilmaan wajjin qabna akkasumatti ammallee du'aayin teessan ta gaafsan nu gootan san ta koomenti jedhan nu keessan san akkasumatti gaa kunoo laal hamilee naa goote shariif kunoo laal baqeessee kunoo laal madaan isaatillee laala kunoo laala. Ilaa asiiti akkasi goggooyde jechuudha. Alhamdulillah rabbil alamin. Kunoo asirraa ilaa asii akkasi baqeessanii. Asirraa ilaasee akkasii baqeessanii garuu alhamdulillah rabbil aalamiin kana hunda gaa bikka sodaannu san hundaa rabbiin bira nu dabarse. Harki rabbii bal'aadha, rabbiin bikkuma itti dhiinte gaarii dhinne. Akkasuma gaa viidiyoo keenya kana laa koomentii fi sheeriin hamilee nu cinaa dhaabbata. Kanaa miti kanarra gammachiisu kun amma takkaffaadha jechuudha. Akkasumatti wal duraa fi wal duubota waan ajaa'ibaa isin hima maxxansaati horaa bulaa deegara kana. Waasi!